biyya Ameerikaa keessatti kan beekamu hayyuu Oromoo Tamaam Waarituu jedhamu baay'een keessanii beektu isa qabannee isinii dhiyaannee jirra. Tamaam Waarituu yeroo jalqabaatiif OMN irratti dhiyaatee jira. Egaan baay'een keessan yeroo adda addaatti dargaggoo Tamaam Waarituu maaliif nuuf fiddan jettanii nu gaafachaa jirtanii har'a dhufee jira. Egaa dargaggoo yookaan obbo jechuu dandeenya Tamaam Waarituu ogummaa public speaker yookaan gama biraatiin motivational speaker kanaan kan beekamudha keessattuu yuunivarsiitii adda addaa biyya Ameerikaa keessatti dargaggoota leenjisuudhaan barattoota leenjisuudhaan akkasumas staafii leenjisuudhaan kan beekamu leadership trainer yookaan leenjii gaggeessummaa irratti yuunivarsiitii adda addaa biyya Ameerikaa keessa jiru irra deemuudhaan kan leenjisu hayyuu Oromoo beekamaadha. Haala qabatamaa biyya keenyaa jiru irratti haasaa nu gochuuf yookaan marii gochuuf har'a affeerree jirra. Egaan aga xumura qophii keenyatti nu waliin turaa jecha keessummaa keenya wajjin turtii kan taasisu Antasfaayee Aminatee akkasumas ogeessi kaameeraa fi teeknikaa Mahadiin nu waliin jira. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa aga xumura qophii keenyatti nu waliin turaa jecha kallattiidhumaan gara Tamaam sin dabarsaa. Tamaam baga nagaan dhufte. Baga nagaan na eedan. Ayyee galatoome egaa yeroo dheeraadhaa fi OMN irratti affeeruuf yaalaa turree milkoomne egaa har'a dhuftee jirtaa. Baga nagaan dhuftee yeroo jalqabaatiif miidiyaa Oromoo irratti akkuma waliigalaatti egaa biyya Ameerikaa kana keessatti nama hedduutti beekaa hayyuu Oromoo beekamaa yeroo adda addaatti wantoonni ati dubbattu keessattuu motivational speaker waan namoota mirqaansan namoota barnootatti kakaasan waan adda addaa dubbachuudhaan Ameerikaa keessatti yuunivarsiitii garaagaraa keessatti akka hojjechaa jirtu si beekaa. Uummanni Oromoo bal'aanis si beekaa. Baga dhufte miidiyaa Oromoo irratti yeroo jalqabaa fi hedduu si simanna. Egaan mee jalqabaa otoo gara marii keenyatti hin seenin sumarraa dhaga'uudha fi maal hojjetta biyya kana keessatti dargaggoo Tamaam Waarituu yeroo baay'ee ibsaa gaanii keessaa yookaan okkotee keessaa hin ta'inaa jechuudha yeroo Poortland Yuunivarsiitii irraa eebbifamtu natti fakkaata. Namoonni baay'een karaan si beekumee jalqaba sana nu yaadachiisitii waan daqiiqaa tokko lama keessatti xiqqoo waa'ee keerraa nutti hime. Yeah, galatoomi duraan dursee it's truly an honor ani asirratti miidiyaa kanarratti dhufuun qaras jechuun uummata tokko tokkotu walitti hin galin himaa fi malee ani jechuun jaalalli kiyyaa onneen kiyya yeroo maraayyuu uummata kiyyaa wajjini. So galata guddaa qabdanii na affeeruu keessaniif and I know namni baay'een many miidiyaa Oromoo maaliif hin baane jedhanii waan mana gaafatanii fi amma immoo isin affeerraa naa kennitanii kabajaan asirratti argamuu fi guddaa hedduu natti na gammachiisa. Thank you. So jechuun dalagaan kiyya I'm a public speaker or and also a trainer. So I travel around the country, USC kanatti, bakkee adda addaa deemaa university, ijoollee university training godha. Akkasuma immoo staff memberii illee training godha. Wanni I guess namni baay'een ittiin na beeku yeroo undergraduate kiyya Portland State University irraa yeroo bayu graduation fi commencement speakeriin ana ture. Chaansii argadhe san keessatti yeroo san fa'aa akka ammaa kana Hunnaani Oromummaan illee akkanatti baay'atee namni yeroo baay'ee akkasumara guddallee waa'ee kennan beeku beektaa. So sanuma chaansii san mee akkamitti waa'ee saba kiyyaa uummata kiyyaa akkamitti uummata biyya kanaatti barsiisuu danda'a kama jedhurraa yaada sanii fidee akkasitti jechuun afaan Oromoolee keessa buusee fi jechuun majas nama encourage godhu namni kenna jechuun particularly ijoolleen biyyaa encourage ta'anii namni baay'een waan biyya kana fa'aa dhaladhee jedhe maalitti fakkaata no ani biyya dhaladhee biyya guddadhe ani waggaa gara 15-16 ta'eeti ka biyya kana dhufe afaanis biyya kanatti baradhe afaan yeroo duraatiif sun story guddaadha yeroo biraa baranna ani biyyatti iskuulallee yeroo baay'ee opportunity guddaa argadhee hin deemne so iskuula 5th grade keessa drop out godheeyyuu so haga 9th grade odoo hin deemin biyya kana dhufee 9th grade asii jalqabe so jechuun ijoollee biyyaa wajjin kinshipii qaba connectionii akka gaarii and I always think oduu ana ta'uudha baatee jedhee namni chaansii kana argatee jedhe maal godhanii opportunity argatanii jedhan akkamitti maqaa Oromoo alamarratti baasanii
ka jedhu isaanirraatti kaka'e wanni speechi san kennuu ni danda'eef yeroo san. Good. Galatoomii egaa mee bal'inaan itti deebinee mari'annaa egaa kun interview jalqabaan ta'uu haala amma biyya keenya irratti bal'inaan kanaa sabnu ta'a. Mee egaa akkuma beekamu ajjeechaa Hacaaluutiin wal qabatee biyya keenya keessatti waan gurguddaa ta'aa jira. Hacaaluun ajjeefamuun, Jawaar fa'aa hidhamuun, hooggantoonni paartilee siyaasaa Oromoo hidhamanii jiru, OMN cufamee jira. Mee walumaa galatti kanarraa maaltu sitti dhaga'amee jira? Kanarratti yaada maalii qabda? Kanarraa jalqabnu. Okay, gaafii gaarii gaafatte. Kuni ka maal wayi gaafii qabaaree kuni ka dhumaraayyuu onneen video kee arginee ture jalqaba irratti reactionii keellee arginee jirra uummanni keenyas video kee amma daawwatanii jiru achumarra sanumarratti dabalee akka yaada kee nu kennituuf malee reactionii kee already arginee jirra. Okay. Yaa jechuun ka nu rifachiise numara kenna. But we weren't surprised. Injirami gara kiyyaani. Maali jennaani beeytanii akka nama akka Oromootitti uf duuba garagallee history kenna laaluu qabna beeytanii. Biyyi takka any country biyyi minority and majority oppressed godhee jiraatu tokko there has to be a systemic oppression nama san mataa keessa gadi qabuuf in order ka xiqqaaf sun gubbaa ta'ee taa'uuf. Example baay'eetu kennamuu danda'a kanarratti. So namni adada namni Oromoo historically irraa jalqabee yoo xiqqoo isa akkana namni Oromoo akkana ol jedhee waa jechuu barbaadu mataa keessa gadi dhayan. Beekaa keenya ajjeesuun, aadaa keenya gadi cabsuun kuni wanna history keessa ol dhufnee jenisiin galee xiqqoo yoo inni surprise nu godhee jedhe guyyaa adiin yeroo nu lafti nu iftee yeroo duraatiif nama Oromootiif xiqqoo ifaan ifee yeroo jenne kanatti wanni kun nutti dhalatu tuyyuu nu rifachiise malee of course nu rafaniin bulani maali jennaan because Oromoo jechuun ummata hedduu guddaa ummata immoo wanna baraan maraanuyyuu ummata nu qabu kanaa ol jirra isinii galee so kanuma mataa keessa gadi nu dhayuu fi wanna kana nutti godhani ajjeecha obboleessa keenya ka Hacaaluu again maal jechuu danda'alee onnee keenya nu dhukkubsatee urga yeroo gaafa saniiti ani gara kiyya akka nama tokkootitti barely slept rafnu warri ala kana jiru waan baay'ee dalagutti jirra maali jennaani onnee nu tuqe particularly the young generation maali jennaan Hacaaluun although ummata Oromoo mara biratti jaalatamaallee ta'u ijoollee jechuun warra dargaggoo biratti onnee isaanii keessa jira. Maaliifi nama liriksii isaatiin ijoollee Oromummaa hagas mara hin qabne ijoollee biyya kana dhalatan ta'ee ijoollee Justin Jiraamii akkas mara politikaa keessatti illee akkas mara involved hin taane maali kanneen mara as harkise Oromummaa kana guddise so contribution hagana kan hin jenne guddinummaa Oromootiif dhiyeesse kanaaf nama mara sochoose duuti isaa sanirraan immoo aansee uddu taaziyaa sanuyyuu teennee namni boo'ee imimmaan kennaa yoo duun qoorin deemanii maal godhan ija keenya ka biraa Jawaar jechuun ija Oromooti gaafii hin qabu ija keenya ka biraa deemanii nu balleessan sanirraan immoo deebi'anii gurra keenya OMN ka nama Oromootiif cornerstone ta'ee ka wanna dalagaa jiru irraa gadidhaan kuni marti maal mul'isaree again it just goes back to the history homa kanaan dura godhaaban ammallee kanuma matama keessa dhayuuf garuu here is the thing hin danda'amu ammaan kana hin danda'amu be yerooni waa godhamutu iyyuu jira yeroo immoo wanni qara godhamee jedhu suni yeroon irra dabrutu jira ammaan kanatti yeroon irra dabree jira ammaan kana Oromoo beekaa isaa irraa ajjeesaa miidiyaa isaa irraa cufaa maali jechuun Oromoo uf duuba siisine jechuun kuni wannuma hin jirre wanna hin taane maaliif akka namni attempt godhuyyuu haga ammaan mataa kiyya keessatti naagaluu didee jira mataa dhulkursu jira just I'm trying to make sense of it because this is something that does not make sense okay maali jennaan wanni durratti dhalatee jedhu kuni by the way mo videos wannummaan ani videos create godhee jedhee fuyyuu tokkoffaa I want the world to know what Hacaaluu means to us. Yeah, maybe ummata kaawwaniif
he might just be just another musician, you know, sirba ya amma in arga, you know, comment yero bay ummanni, you know, dinni kenni nama maali unnuman akkanatti maraataniif jedhani sirba tokkochatu you du'e birqala hunde jedhan kun akkuma dhageettan sai no no of course birqida because of he's not just a musician. He's a one video case jira he's a musical revolutionist ummata kakkaase onna jide sigale so mada bai'ee qaba qaraayyuu Oromooni ummata kenna jechuu wanna bai'ee keessa tarree dhufnee yeroo hafuura nu baafatu barbaannutti wanni akkanaa yoo nurratti dhufee jedhe inumaayyuu wanni amma ta'ee jedhe kuni sila kanaa oliyyuu ka ta'uu qabu sinigalee inumaayyuu namni kenna ammaan kanallee suutuma jedhaa deemaa jira malee sila kanaa ol biyyi sun sila ammaan kana biyya taatee jiraachuu yuun qabaatti sinigalee wanni haganaa kun marti nutti ta'e yoo wanni tokkochi immoo uummanni kunniin beekuu qabu jiraatee jedhe nama Oromoo irraa ammaan kana beekuu qabu jiraatee jedhe namni Oromoo garaa laafa malee jazbaa miti okay clear ta'uu fi kana particularly kuni keessattuu akkuma warra amma bilisiginnaa keessattuu warra Oromoo ta'anii bilisiginnaa keessa jiranii maali keessa jiraatanii jinni janka keessa warra jiraatanii maal jedhan kun beekuu qaba namni Oromoo waa maraayyuu lash mee gadi calisa mee akkas jedhaa aadaa kennatu saniin nu guddiseef namni lashise malee wallaalaa fi miti particularly warri dargaggoon wallaalaa fi miti kan callisanii jedhan so gubata qabna of course namni Oromoo gubata qaba gubata madaa qaraayyuu madaa qaburratti madaa irra tare itti edaani kanaafi warri ala jiru kunillee gubata qabna warri biyya jirullee gubata qaba kanumatu natti dhagayama akka nama tokkootitti immoo akka in general akka nama Oromoo maraatitti gubatatu nutti dhagayama ayye tamam mee kanumaan ajjechaa caalutti wal qabatee akkuma amma jennee Jawaar jalqaba targeetiin jalqabaa Jawaar ture Jawaar yeroo dheeraadhaaf Jawaar haayidhamu Jawaar akkasaa ta'u Jawaar aabadhu ajjeefamu haga ajjeefamu warreen jedhan jiru keessattuu leellistoonni sirna naftanyaa Jawaar akkamiin biyya kana keessa nagaadhaan jiraata jechuudhaan yeroo dheeraadhaaf kaampeenii gurguddaa biyya keessa fi biyya alaatiin wal ta'uudhaan Jawaar irratti kaampeenii gurguddaa gaggeessaa turanii yeroo ammaa kana Jawaar hidhamee mana dukkanaa keessatti hidhamee jira guyyaa har'aa kana immoo feesbuukiin isaallee cufamee jira sa'aatii muraasa jechuudha. Mee dararaan Jawaar irra qaqqabaa jiru jijjiirama biyya sana keessatti Jawaar fideef kun ni mala warra amma 4 kiiloo masaraa keessa taa'ee aangoo Afrikaa qabu kana bakka sanaan kan ga'e Jawaar fa'aa otoo ta'ee jiru biyya sana keessatti Jawaar waggaa 5 darban qabsoo uummata Oromoo gaggeesse keessatti namni olaanaa nu guddaa qabu har'a mana hidhaa keessatti mana hidhaa qofayyuu miti dukkana keessatti dukkana qofayyuu miti qobaatti hidhanii daraa guddaan yeroo ammaa kana Jawaar irra gahaa jira mee kan akkamitti ibsaa jirta kun uummata Oromooti fi maal jechuudha nama keessa maal godha garaan nama gubatee fi maal jedhee mammaakni waa lama jechuu barbaada kanatti tokkoffaa kamalee tokko natti dhagayame jechuun wama matama keessatti you know comprehend godhuu natti dhagayame beektaa akkamitti nama ol fuudhee algaarra si kaayee jedhe tokko you know qarqaarsa qeerrootiif qarqaarsa rabbiitiin dhugaa yoo dubbannee jenne Jawaar jiruu fi wanna kanatti fixee okay jiruu fi ganamaaf galgala haga you know the rest of us you know yoo jiruu kenne yoo nu jiraannu Jawaar ganamaaf galgala kanarratti dalagee qabsoo kana hagatti tanaayyuu waa tana fidee dhugaa rabbi yoo dubbannee jenne warri amma keessattuu maqaa Oromummaa qabaatanii warri amma wanna aangoo irra jiran kunniin waggaa lamaan kanaayyuu dhugaa isinii dubbachuuf waggaa lamaan kanaayyuu ka ta'anii haga ammaa ka turanii ka jedhaniif maqaa Jawaariitiif beekuu qabanii beekaa kana Jawaartu qeerroo mee cal'isa mee obsaamee guyyaan hin dhufamee mee nagaa karama nagaatiin mee chaansii haa kenninuufi jedha harkarra qabee uummata kanneen uduu beekani wallaalaa ta'amma xiqqoma isii mataa isaanii keessa duwaa jiraate ummata keenya kanneen kaama wanna wangoorra jiru dhiisiti ummannummaan nafxanyaa kunuyyuu usuu beekani Jawaariitiif haga ammaa kana biyyattiin sun akka amma jirti silaa qeerroon akka yeroo bilisummaa argatanii jedhan saniin gaafuma the so called presidentin kenna kuni
fuudhee wanna namatti qeessi achi uf bira kaayee naftanyitti wanna jettu sun uf bira kaayee gaafa jedhe san sila wanna marii san irraa buusanii ni si galee garuu hoo mee lash jedhamee suuta malaanii gaafa wannaan dhufee jedhee filannoon gaafa dhufee jedhee akkan gonaa jedhee malaan akkanatti qeerroo akka wannaan jenne akkan daa'ine godhee qabee haga ammaa dheessisee jedhe. Salphinni amma isaan irra gayaa jiru kun ka ufa foollee gayu haga gaafa isaan balbala san gadhiisanii bayanitti. Kuni marti maalirraa dhufiree jazaa Jawaar godhaa jiru kana nagallakti godhu tuffatu. Okay, tuffatuun Jawaarin qofa tuffatu miti ilma Oromoo tuffatu maal fidan jechu sigalee kuni marti kanarraa dhufutti jira maal fidanii beeytaa yoo nama tokko maal fida jettee nama tokko yoo gadi mataa keessa unquurte yoo jette jala namni sun lafaasitti ol ka'aa beeki lafaasitti ol ka'a yoo lafaasitti ol ka'e immoo deebiin inni si deebisu it is not going to be pleasant. Okay, and that's exactly what is happening biyya keenya sanit, and that's exactly what is happening in the diaspora. We are not sleeping anymore. Okay, wanni isaan godhanii ka wanni Haacaaluu roon isaan keessa wanni Jawaarii keenya fuudhanii isaan hidhanii Baqqalaa Garbaa ijoollee wanna sabboontota Oromoo kenna wanni isaan godhanii jedhan kunni marti ka akka kiyyaa kanaayyuu lafaa kaase beekuu qaban. Waa tokko ibidda tokko dhaamsine jedhani ibidda biraa gara biraati ufitti kaasutti jiran. Kaasanii immoo ibiddi kun deebi'ee hin dhaamu hin rafnu ganama galgalaa fi gidduu waan jiru sanirratti illee dalagutti jira beekuu qaban kana. Dhaamsuma san dhaamuu barbaada gubaa Jawaar hin bayammoo mana hidhaasanii yoo bayummoo akka Nelson Mandelaatitti baye achirra 4 kiiloo seeda. Maal jedhe naan jedhe yoo san hin godhin immoo ummanni kunniin the so-called biltsiginnaa warri amma mootummaa irra jirtan kun keessattuu warri maqaa Oromoo dhayatan kunniin yoo hadhaa boru osoo hin jedhin Jawaariif ilmaan Oromoo achi keessa kayitanii jettan san mara gadi dhiistanii yoo hin jedhin beekadha yoo mootummaan kun daaquuf deema ummata keenya mootummaan kun jiguuf deema akka bubbeeti dhufee lixuuf deema. Waliin lixuuf deemtani gaafa san immoo beekaa namni Oromoo yeroo lama dhiifama isinii kennuuf hin deemu. Gaafa amma taree jedhe kana haa ta'uumee homamaraayyuu kun akka Jawaariitii ka amma ummata kanniini interview isaa argitanii jirtan nama meeqatu warra yeroo san nama torcherii godhaa turetu silxaanarra ture ammaan kana. So samaraayyuu mucaan kun gadi sabbaree garaa ofii keessa gadi qabatee mee lash jenneetum suutaan ummata kanillee qarqaarraa deemu. Jazaa kana dhabanii fi garuu again salphatuuf deemtan ummata kana amma yoo mootummaan kun asii citee jedhe bakka galtan hin qabdan biyya san keessatti ummata keenya ija maaliitiin ol jettanii laaluuf deemtan hin dandeettan biyya san keessa jiraachuu. Atanii biyya biraati galuuf Ameerikaa kanallee dhufuu hin dandeettan bakka mara Oromooti ciisa ka gubatee ka isin waa meeqa gootanii jirtanii jiru yoo isin akka nutti hin dhalanne jettanii jettan ammaan kan hadha boru iftaan uduu hin jenne gadhiisa ummata kanniin hin dandeettanii gadhiisa namicha kana immoo gadhiisisiisa yoo nama maraatee jedhe maraataa firatu hidhata jedhanii yoo mammaa kan yoo qalbii dabarsee jedhe hin beeytanii si marti itti haasaya namtichaan gattaa'i jedhaani. Ummata Oromoo ammaa achi isa dhiisaati isaa luka tokkochaan okkolaa jiru kan dhiisaati warri kanaan dura aangoo irra ture warri waggaa 50 waggaa 100 bulchina jedhee onni ofii kana dhaabee warri jedheeyyuu argitan waan itti ta'ee jedhan woma ummata kanniin tuqetu iyyuu naagaluu dide beeytanii argitan akkamitti deebitanii ummata Oromoo ka ija banatee waan mara argee keessattuu ka bilisummaa test godhee jedhe. Ila kawaan mi'aayuuti nama test godhee jedhe amma achi gadi deebifnee qawween awwaallee bulchina jechuun haraama beeka hin ta'u kaabe hin ta'u wama hin taane. Sorry deemi gaafii kee gaafadhu dhiifama. Meegaa ajjeechaa Haacaaluutti wal qabatee akkasumas Jawaar fa'aa hidhamuun hooggantoonni paartilee siyaasaa hidhamuun kun aarii guddaa uummata Oromoo keessatti kaasee jira. Uummanni Oromoo yeroo ammaa kana warraaqsa gaggeessaa jira. Bakkeewwan karaa nagaatiin uummanni keenya gaafii mirgaa gaafachaa jira. Jawaar fa'aa atattamaan akka mana hidhaa keessaa ba'an gaafachaa jira. Akkasumas biyya sana keessatti jijjiiramni bu'uura ta'e
nama jijjiiru otoo hin ta'in Abiy kaasanii nama biraa achi buusu otoo hin ta'in siistama yookaan jijjiirama bu'uuraa biyya sana keessatti akka dhufuu fi uummanni Oromoo gaafachaa jira, qabsoo eegalee jira. Har'a Jawaar mana hidhaa keessa jira. Kanaan dura yeroo adda addaa dubbachaa turre Jawaar ani uummata Oromoo fi Rabbi abdadheen biyyatti galee jedha. Har'a Jawaar mana hidhaa jira. Gantoonni paartilee siyaasaa mana hidhaa jiru. OM ijaaf uummata Oromoo hidhamee jira. Uummanni Oromoo kana booda maal eega? Qabsoon eegalame akkamiin jabaatee itti fufuu qabu? Mee kanarratti waan dubbattu yoo jiraate uummata keenya biyya keessa jiruuf qeerroodhaaf qarreedhaaf qabsoo eegalame kana akkamiin jabaatanii itti fufuu qabu jetta tamam. Gaaffii gaariidha. Wanna jechuun xiqqoo na tuqe jettee beektaa ammaan kana Jawaar yeroo baay'ee irra deddeebi'ee nuti uummata Oromoo keessattuu qeerroo fi Rabbiin abdanneeti asteen san abdadheeti akkatti haasayu kanatti haasayaa jedhe beektanii san abdatee biyya silaa akka gaarii akka ammanuutti akka barbaanne haasayuu dandeenyu kana keessaa bahee biyya san dhufe uummata biyya keenyaa isin abdatee dhufe amma Haacaaluun illee hin duune Jawaar illee hin hidhamne gaafni namni marti du'e jedhamnee gaafni jedhamu gaafa namni Oromoo keessattuu qeerroon Oromoo kara manaa ol deebitee akka durii sanitti nagayaan callisee jiraachuu gaafa jalqabde. Gaafa san namni marti du'e gaafni jedhamu gaafnummaan namnummaan ilmoo namaa ta'e namni Oromoo ta'ee maqama Oromoo kanaayyuu ol jedhee ka dubbachuu hin qabne gaafa san gaafa namni biyya keenyaa jiruu fi kana gaatu ol deebi'ee gaafa jedhe. Sigalaan keessattuu namni akkanatti isaan irratti abdatee jedhe namni akka Jawaari namni ruhii ufii akkama duratti jedhee jedhe kana laayifiin qabaanne gurbaan kuni nama Ivy League schoola keessaa bahee jedhe biyya kanatti mallaqa meeqa kafalamee fi nama jiraachuu danda'u isin galee kana mara dhiisee faamilii ufii dhiisee ummata ufiitiif jecha yeroo as jiru odoo jiruu Ameerikaa kan oduu hin jiraatin ammas biyyatti galee citizenshipii ufii forfee godhee ummata ufiitiif haganaayyuu hidhamee inni mara hidhaa keessa jiraachuun wanna godhaa beektaa akka nu taazabsiisaa beekaa akka Oromooti wal taazabuu qabna ummata keenya. So ammallee qeerroon I know itti jirtanii qeerroof qarreen hin beekta waan isin gootu advaayisii wanni tokkochi wanni isinii kennuu dandeenyu hin jiru. Maarree fookasii keessan garana karaa siin godhina haga Jawaar bakkeessanii gadhiifame haga ilmaan Oromoo marti hidhaa keessa jiran bakkeessanii gadhiifamanii jedhanitti waatak business as usual ka jedhamu suniin biyya san keessa dhalatuu hin qabu. Nutis warri ala jirru kun dhugaa Rabbii taanaan nu'u jiruu kenna wanni jiraachuu dandeenyee wanni guddatuu dandeenyee fi because Jawaariin tamaamanneeti dhugaa Rabbii dhugama Rabbii isinii himutti jira isin galee gara kee akka nama tokkochitti yoo uffadhee jedhe I was able to relax and work and succeed in this country because I know Jawaar got it. I know this man has it and I know he's a close friend of mine and him beeka jechuun gubata inni uummata ofiitiif qabu beekumsa isaa xinxallaa isaa waa mara isaa strategically akka inni itti deemu kana mara wanna beekuuf confidence guddaa naa kenne inni baay'ee kennaaf warra biyya kana galuuf confidence guddaa kenne ammaan kana mana inni mana hidhaa seenu nu'uufi du'a ta'ee argame saniif ummanni ala jiru kunillee tokkattiin kenna rafutti hin jirru beeka rafaa hin jiru takkattiin kenna rafaa hin jirru beeka akkuma san isinillee warri biyyaallee hin rafina hin nyaatina hin dhugina haga gaafa Jawaarii fi ummata kaawwan haga mana hidhaatii baasanitti sanuma jechuu barbaada warri miidiyaallee please headline irraa hin buusinaani okay every day headline irratti wanna jiraachuu qaba of course warri diinonnee kennin kana barbaadan qaraayyuu kanuma irratti wanna iyyaa turan galuu fi dile isaan akkamitti Jawaarii wanna biyya san keessa taa'ee jiraata kanumaa fi kun fuudhee akkas godhe ummata kanniin gammachiisuuf garuu hin ta'u ummanni Oromoo hin ta'u hin beekaan ummata kiyya hin beekaa ummanni Oromoo Horoma
nama akkanatti isaaf du'ee ruhii ofii kennee jedheefi dhiisee manatti galee daabboo hima nyaannu uummatni Oromoo. San I can guarantee you that. Ayyee galatoome kan kanuma wal mootummaan shira adda yeroo ammaa kana mootummaan shira adda addaa gaggeessaa jira. Ajjeechaa Hacaaluu irratti waan baay'ee dubbatamaa jira. Akka Oromoo wal ajjeesitti fakkeessuudhaan gama dhaaba Oromoo keessaa Shanee kan jedhamutu Hacaaluu ajjeesee jechuun akkasumas Jawaaruma fa'itti shira adda addaa xaxaa jiru. Jawaar awwaalcha deemee mana bayii akkuma nama tokkotti birmatee iddoo sanatti argamee Obbo Baqqalaa Garbaa fa'aa waliin mee mootummaan kun shira mootummaan kun uummata Oromoo irratti gaggeessaa jiru. Shira sirna leellistoota sirna nafxanyaatiin wal utubuudhaan waan uummata Oromoo irratti gaggeessamaa jiru kana biyya keessa fi biyya alaatiin ta'uudhaan miidiyaa isaanii fayyadamuudhaan leellistoonni sirna nafxanyaa durii uummata keenya ajjeesaa buqqisaa turan kuni har'a shira isaan gaggeessaa jiran uummata keenya kan biyya alaa fi biyya keessaa waliin ta'uudhaan uummata keenya irratti gaggeessaa jiran kan warri kaleessa Jawaar haa hidhamuudhaan har'a Jawaar hidhame OMN cufamuudhaan warri iyyaa turan OMN cufame Baqqalaan akkasaa ta'u warri jechaa turan har'a Baqqalaan hidhame uummanni keenya akkamiin kana ofirraa qolachuu danda'a. Kan biyya keessaa kan biyya alaa qeerroon qarree waliin ta'ee shira leellistoonni sirna nafxanyaa kun uummata keenya irratti gaggeessaa jiran uummanni keenya kan biyya keessas kan biyya alaas akkamiin waliin ta'ee waan kana ofirraa qolachuu danda'a. Kanummaa jettee irratti Gaaffii bareeda. Homaa kuni by the way wanna surprise nama godhuu miti beeka. Kuni waan warri kanaan duraallee homaa kana oofaa ture, you know. Of course, malli jalaa badee gara gala yoo dhabanii jedhan obviously of course homaa kana ooman jirre fabricate godhanii nama walitti buusuuf maali. Kana namni Oromoo tokkochi isaa dhugamaan namni aqliin isaa namni dalagu kana legitimate godhee fudhatanatti hin fakkaatu gara kiyyaanani. It doesn't matter, what your perspective or, your political philosophy is. Whether, Shanee jaalattee jibbite, kana wanni namni dhugamaa namni Oromoo namni ufiin jedhee jedhu kana dhugaa godhee waan fudhatee onaa jiru. Kun wanna nama walitti buusuuf deemani. So, discussing maayuu wanna godhamuu qabuu miti amma Oromoos wanni kun. Kan hin beekama wanni kun engineer godhameeti wanni dalagamee ka jedhe wanni kun. So namni Oromoo irratti wanni walitti rifatee wannaa jedhuuf illee hin jiru. Wanni biraa wanni jiru wanni akkanatti amma isaa wal keessa oofanii haasayamu kun marti particularly from their side miidiyaa isaanii irratti kana mara godhan. Right? Miidiyaa naftanyaa irratti. Namni Oromoo odoo kasan oduu laaluu dhabaatee jedhee wanna akkanaa kana itti exposing ta'u. Himbayu internationally kana mo beka qabnee jirra si afaan akkanatti cufnee, okay? Internationally wanna thanks to them biyya nu yaasanii afaan barannee jirra bakka jiru maratti sinigalee. So we will control the narrative ka biyya kana ka jiru sinigalee. So ka biyya kennaa ka cambanii isaan afaan isaaniitiin cambaa oolan haa cambaa oolan. They've been doing this for forever. So homaa namni Oromoo akkasitti fokasitti godhuun qabu wanni isaan jedhan osoo hin ta'in daanjariin ka dhufu yoo wanna isaan jedhani namni keenya fudhatee shakkii wal keessa wal shashashakku maali kana yoo jalqabee jedhe yeroon sun ammi yeroo akkasitti namni wal shashashakku miti kaaboodhaaf yeroo wal shashakkan yeroo dhufiitti famtantu jira ammaan kana garuu fokasiin keenya warra waan kana godhaa jiru irratti ta'uu qaba. Wanna statement amma isaan achirraa baasanii maali kana dhugaa rabbii dubbachuuf ani gara kiyyaan cover you godhamuu hin qabu wanna miidiyaa Oromoo irratti because it's nonsense, it's a laughable. Wuma wanna akkasitti wanna qabuu miti amma kana mitiin sufaati gadi baatee wanna isin wal keessa dhayaa turte sunniin faati wanna namni marti itti kolfeetu maan bira taru malee wanna sensii kennuu miti akkasuma jechuun mootummaan ruhiin itti dhuftee jette tokko. This is the characteristics of every dictators and oppressors. Okay, so distracting ta'ina wanna yaada akkana kanniin ka dhudhufuuni yoo rakkina kenne yoo qabaanne jenne internally yoo wanna yoo qabaanne jenne that's okay, we solve that. Okay, akka Oromootitti walitti dhufne wanni solve goonu hin jira garuu ammaan kana focusii ka godhuu qabnu akkamitti mootummaa kana dictatorri nurratti ta'ee nama keenya hidhee nama keenya ajjeesaa jiru kana akkamitti karaa irraa qabnee wannaan biyyattiin suni freedomii dhugaa
dimokiraasii dhugaa kaaqaa argate akkamitti jiraataadha kan irratti ka fookasii godhuu qaba. Mega gama biraatiin hawaasti keenya jalqaba irratti jettee jirta hawaasti keenya biyya alaa keessa jiraatu kan durii caala mootummaa irratti hiriira gaggeessaa jira keessattuu dargaggoonni yookaan young generationiin kan durii caala argamanii beeknee yeroo ammaa kana hiriira gaggeessuudhaan hiriira qindeessuudhaan addunyaa guututti mootummaan kun akka uummata Oromoo ajjeesaa jiru uummata Oromoo fixaa jiru paartilee gaggeessitoota paartilee siyaasaa hidhamaa akka hidhaa jiru addunyaatti expose gochaa jiru. Mee kanarratti egaa atillee warra biyya kanatti guddatan biyya kanatti baratan keessaa nama tokko mee akkamitti uummanni biyya keenyaa hawaasti keenya biyya alaa keessa jiru keessattuu young generationiin kun mootummaa kana saaxiluu irratti maal hojjechaa jirtu akkasumas maaltu hojjetamuu qaba? Galatoomii gaafii guddaa gaafii bareedaa gaafattee waan baay'eetu hojjetamutti jira ammaan kana sinigalee kun immoo hoppii warra ijoollee qeerroof qarree biyya keenyaatiif beekaa akkuma baduratti jedhe san rafutti hin jirru. Wanna kana akkasiin jenne irratti dalagutti jirra kan immoo gadi baasuuf illee deemnaa wanna adda addaa garuu first of all ammaan kanayyuu as we speak this guy for a moment akka wanna Nobel Peace Prize winner ta'ee alamni celebrate godhee yeroo duraatii fi namni biyya wanna Afrikaa san keessatti akkas ta'uun akkuma celebrate godhan saniin itti saalfatanii jiran. We have made sure that media marti wannaan isaa article isaa barreessanii jedhan title isaa namicha akkanatti wanna Nobel argatee jedhee amma gara dictatorii deebi'aa jira ka jedhu kun marti it's coming back. Kuni effortii nama biyya alaa jiru kanneen irraa dhufu jira. So delegitimize ta'ee jira ammaan kanatti wannaan awardiin maalii isaa sun. So tokko san. Lammaffaa immoo biyyattiin suni qarqaarsa biyya alaatiin alatti faana tokkocha fudhachuu hin dandeettu. Okay? Biyyaa miti duwwaa qabanii irra ta'anii hin beeytanii uummanni kunniin ummanni haga amma biyya san cadhisee kijibumaan akkanumatti Itoophiyaa jedhaatumaan samaa ulgeessaatumaan kijibumaan deeman. These are people, this is a country, I have to say this is a country where a few group of people, no more than 15 to 20, have controlled everything and have oppressed the remaining 80%. Biyyabe akka nama tokkooti yoo si himee jedhe nama harka ofii furraa muree ija ofii uf jaamsee gurra ofii uf balleessee wanna xiqqoo qofaan function godhu akkasiin beeytaami. Although Ethiopia is if we speak it in that way is one of the only sub-Saharan country that has never been colonized, even that's in a quotation, never colonized. Haa ta'u yume colonize yun taane ajenne acha kennu. Biyya ogdohin colonizing ta'in, it is one of the lowest of the low. Why? Because you 80% of population mataa keessa gadi cabsite, aadaa isaa gadi cabsite, akka bakkee tokko hin goone goote, biyyuma kana kijibumaanii akkana ta'aa wannaa goota beektaa. So uusan qabdu biyyattiin suni maqamaan akkanumaan uuman jirre maraataa deema malee afaan isaanii qabuuf deemna. Qarqaarsa kana pressurii guddaa itti godhuuf deemna. Uummata mootummaa Ameerikaa ta'ee, kan Yurooppii ta'ee, qarqaarsa asirraa jirrittiin fuudhanii wanna wattaadara ofiittiin isaan qallaban san irraa qabuuf deemna. Akkuma duratti jedhe san asii akka fiinyaatitti afaan hidhuuf deemna. Hafuura kana gadi baafachuu hin danda'u. Qeerroon internally achi pressurii itti godhanii I have full confidence. Nu moorri as jiru kunniin we are going to do a lot. Biyya kana pressurii guddaa akka irra kaayamu godhuuf wanna baay'ee wanna amma asirratti sitti dubbatu hin dandeenye tokko godhuu jirra from advocacy to wanna protesting to directly communicating with people on high power wanna baay'ee godhutti jirra connectionii baay'ee uumnee haasayutti jirra akka gaarii ganamaa galgarratti dalagu jirra. So warra diaspora itti dhiisa. Warri diaspora rafutti hin jiru. Isin karuma kama gara keessanii san particularly qeerroo hin daqarre karama kar keessanii take care godhaa malee warri alaa no warri alaa akka duriitti hin jiru beeka. Warri alaa akka duriitti hin jiru.
Galatoomii tamaam meegaa marii keenyaa gara goolabuutti deemaa jirra. Mee akkuma waliigalaatti wanti isin gaafatin bira darbee irratti dubbachuu barbaadullee yoo jiraate uummanni keenya biyya keessa jiru sagantaa kanallee kan yeroo ammaa kanatti daawwachaa jiran walumaa galatti qarree Oromootiif qeerroo Oromootiif uummata keenya guutuu biyya keessa jiraatuuf biyya alaa jiraatuuf Jawaar hidhamee jira manadhaa keessatti darara guddaatu ragaa jira. Baqqalaan fa'aa akkasumas hooggantoonni siyaasaa Oromoo hedduu manadhaa keessa jiru. Miidiyaan guddichi ijaafgora Oromoo kan ta'e OMN cufamee jira. Gaazexeessitoonni hidhamanii jiru. Uummanni Oromoo si'a tokkotti waan hedduu dhabee Hacaaluu Hundeessaa ija isaa dhabee uummanni keenya akkuma waliigalaatti maal gochuu qabaa ergaa natti dabarsitu hundumaaf akka waliigalaatti kan biyya keessa jiru kan biyya alaa jiru hayyoota Oromootiif beektota Oromootiif abbootii amantaatiif walumaa gala hawaasa keenyaaf kan biyya keessaaf kan biyya alaaf gama keetiin ergaa maalii qabda kan goolabna. Gaaffii gaarii galatoomii. Yaada baay'ee qabaa jechuun uummata adda addaatii fi dura mee kabajaa wajjin uummata keenya kan manguddootiif dhaamuu barbaada. Okay? Gadi callisaa hin jedhina qeerroon. Okay? Qeerroof qarreen afaan keessa gadi qabdanii nama jalatti gadi hin qabina please because aadaan keenya kabajaa qabna nama guddaa kabajna kanaaf jecha yoo namni guddaani callisaa yoo namni guddaan jedhe gadi callifna garuu gadi callisuuni bakka amma geenne kanaan nu ga'e isin galee yoo dandeettani bira dhaabadhaa yoo dadhabdan karaa irraa jalaa goraati haa liidarii ufii mana hidhaati haa baafatani haa bilisummaa haa argatani ummanni kunniin bee uummata keenya ummanni wanni amma qeerroo qarree jedhamu kunniin bee maraataniitii miti ka akkanatti wannaa fi xiyyiitiif of kennan bee mataa ilmoo namaa kanatu iyyuu yoo baratee jedhu yoo akka alamni itti jiru kana expose ta'e yoo argee jedhu freedomii alamni qabu kana yoo argee jedhu bee gadi usee mataa keessa gadi dhayamaa jiraatu hin danda'u. Isin galee jaalateetii miti be maraatummaatuyyuu nama dhalata adada baratanii jedhanii isin galee soo itti gadi hin qabbaneessinaasan yoo dandeettan qarqara yookaan karaarraa jiraa godha qeerrooni ummata seera qabu ummata waan godhu beeku ummata baratee ummata baay'ee sophisticated ta'e wanna godhan hin danda'an isaan sun takka dhaamsa kaanii nama guddoof qabu dhaamsi ani qeerroof qabu. Qeerroof qarreef qabu. I love you guys. I respect you. Kabajaa guddaa isinii qaba. Isin jaaladha. Onnees isinirratti qaba. Jawaarillee isinirratti onnaa'ee waan godhe nullee warri ala jiru kun isinirratti onnoofni waan godhutti jira. Gaafa hin beeka ani akka isin ol deebitanii jiruma nagamatti akka hin deebine odoonni kun nurratti dhalataa jiru hin beeka. Kanaaf isiniin jedhaa jira. So, qaraa organize taatanii jirtanii, I know wanni advice isinii kennuu danda'u hin jiru. Garuu jabaadhaa pressurii kana keessaa of duuba odoo hin jenne continue with it hagana geettanii jirtan. Yeroo xiqqootuyyuu isin akka nama maaraatoonii fiigee maayiliin tokkochi hafeefiitti jirtan isinii galee itti muddaa bilisummaan hagana dhiyoo isinitti jirti. Isin galee garuu advaayisiin tokkocha ani isinii kennu qeerroo qarree kiyya. Eeggataa deemaa waan gootan maali jennaan wanna akka nama ajjeesuu wanna akka mana gubuu wanna jechuun immeejii as yoo biyya alaa kanatti as yoo bahee jedhe nuufillee hardii nu godha justify godhuuf san isinii galaami so wanna akkasii sanniin yoo qara aariifillee wanna akkasiin involve yoo taatanillee yoo jiraattan please don't do it anymore okay hin godhina karaa biraatiinuyyuu hin beeytan waan gootan isin akkamitti akka mootummaa kana pressurii godhuu dandeettan wannaa keessan goolii keessan accomplish godhuuf so refrain from wanna akkasitti wanna nama jibbisiisa wanna image Oromoo keessatti mul'atu wanna hin qabne kanniin I know ummanni kunniin wanna yookiin waa baay'ee isiniin jedhee jira yookiin wanna isaan godhan beeytanii kanaaf akkasitti tarkaanfii akkasii fudhattanii but
know that miidhaan isaa it's more than wanni isin qarqaaru. Namni tokkochi achitti ajjeefame maal jedheef yooma wanni namni sun bilisummaa Oromootiif fidu hin jiru. Beektani garuu wanni sun qarratsamee wanna irratti bayu manni gubatee san fuudhanii qaraayyuu maqaa kennama Oromoo hobolaa godhanii bulguu godhanii mul'isuu barbaadanii so kana counter godhutti try godhaa jirranu. So it will make our job a little harder. Okay? So please refrain woman akasirra waan achirra hafi waan nama ajjeessu dhabuuf meeshaa individually abba barbaade haa ta'u saba barbaade haa ta'u san irra refrain taatanii wanna mootummaa pressure itti godhu wanna uf duuba deebuu dhabu murattanii uf afoo deemu isin wajjin jira haga gaafa macarrashaa isin wajjin jira warri kanaan durallee isin wajjin hin ta'in ammaan kana isin wajjin dhaabannee jiru warri ala jiru kun please continue. Okay? Onne guutun sanu ufirralee mil'ataati miti. Onne guutun ufafoo deema. Okay? Isin wajjin jira gara maraan gara kenna warri as jiru akkuma duratti jedhee jedhe kana mootummaan alaa kun akka mallaqa itti gadi ergee qaraasanii fufurdatanii onnaa ta'anii akka akkas hin taane hin goona sun san nurratti dhiisa. Waan achi keessa jira isinuyyuu hin beektan waan gootani qunnamtiillee gaarii isin wajjin qabaatutti jira ammaan kana. Dhaamsanii warra mootummaatiif qabu particularly nama Oromoo taatanii example isinii kenna uummata kenna yeroo ammaa kana Ameerikaa kana keessatti kaabineetii Trumpiitu jira warra Trumpii wajjin odoo dalagu yoo namni akkamitti jechuun sitti dhagayamu ati nama akkana wanna kana wajji akkamitti daladiyoo jedhanii beewonni ana kana nama kana wajjoonni dalagaa jiruufi akka namtichi kuni biyya kanan balleessineefi isa harka qabu maafi malee wanna inni jedhutti hin amanuu. No, that's unacceptable. Okay? Wanni akkasii sun hin fudhatamu. Yoo excusing keessan ammaan kana maali nu jechuun namichi kana godhaa jira haguma san beekeessumarraa qarqaaru wayya jecha maaf wajjin jira maal yoo jettan no sun excuses ni ta'uuf hin deemu obboleeyyan kiyya. Yoo dandeettanii jettan qaba namticha hin maraatee nama akkuma duratti jedhama maraatee firattu qabata qaba. Yoo qabu kan dandeenye afootti bayaati afoo dhaabadha. Nama meeqa ajjeesee danda'a. Warri achi wanna parliamentii keessa warri jirta marti keessan oduu kaatanii afuuduu gad dhaabattanii jettanii namticha kan nama tokkocha kaleessa ofii harkaan fuunee irra kenne beekumata kenna. Nama keessallee ture onnaa jedhee miti. Ammas deebi'ee isinii uummata kanneen wajjin ture afaan gadi cal'isiisee isin afootti oduu isin dhaabattanii akkanatti argitan. Nama keessan ajjeesee liidarii keessan fuudhee mana hidhaatitti. Mana hidhaatitti akkana godhu Oromoo gadi buusee gadi awwaalee akka uummata wannaa wajjin dhaabatee ka jedhu kan achi dhaabatanii history is going to hold you guys accountable. Okay? So olbaa dubbadha. Okay? Homaa jechuun nama dhibba taatanii yoo dubbattan nama dhibba achi afootti baasee ajjeesuuf hin deemu namtichi mana hidhaatti isin galcha. It's not a big deal. Soon wanni kun marti dhumatee nagayaan uummata keessa wajji kabajaan dalagaa kan continue godhuu dandeettan. Dhaamsa san isinii qaba. Immoo poolisa Oromiyaatiifis dhaamsa isinii qaba. Qaraayyuu isin irra caalaan isaa keessan akka Oromoo wajjin dhaabatan kana Oromoo uummanni bal'aan ni beeka. Isin galee amma garuu more than ever before. Okay? Amma yeroo isin nama keessa wajjin dhaabatan amma. Maali jennaan akkuma duratti isiniin jedhe kana namittattiin tuni mallaquma bindaa isinii baaftuyyuu qabaatuuf hin deemtu yeroo xiqqoo booda beeka. Namni Oromoo particularly qeerroof qarreen uf duuba deebi'uuf hin deemu ammarraa. Namni alaa kun uf duuba deebi'uuf hin deemu. Namichi kuni mallaqa isinii baasuu hin danda'u. San irraa mallaqa dhabdanii salphattanii keessaa bayuu irraa uummata kiyya. Ammaan kana takki uummata keessa wajjin gadi dhaabachuu takki immoo yoo hin dandeenye qawwee keessa uummataa kennaati keessaa baya akka itti gaafatamneef isin galee. So kana ani dhaamsi keessa isin qabu uummata immoo diaspora ka jirtanii I think we're doing amazing. Please continue what you're doing. Wal haa qunnamnu wal haa communicate goonu
I'm available. I'm talking to so many people. I look forward to speaking to as many people as I can. Haga gafa wan kana bakketu ko genna ga jawarin kena chinu bae haga biyatin te na sun bilisomtutti rafu findem. At last but not least, si anikab yoka argu Dr. Abiy yoka video kana ka argitu nam Oromo na jesin. Please, namni Oromo urgagaaf rabbiin isa uume urgagaaf ummanni kunniin gadi deemee cunqursuu jalqabee irraa jalqabee namni Oromoo du'aa booyaa imimmaan as ga'e. Ammallee hin ajjeesinaa nama Oromoo. Please hin ajjeesinaa. Haga wattakka ati akkanatti nama ajjeessaa ji'a lamaa sadi taa'uu hin dandeettu beeki ammarraa. Garuu taayimii amma qabdu kana please you can reverse it. Okay? You can reverse it. You can start doing the right thing. Okay? Yo qaralle ummatni kuni kasijala sene garmata si garagalchani wan fakkaanni si fakkeessanii leyo karasi balleessanii yo jiraatan ummanni Oromoo garaa bal'ata. Obboleessiki sif you know they will forgive you. Okay? Dhiifama siif godhanii ammarra karaarra jalaa goriifi. Okay? Amma ati akka wanna dhugaasiif jedhu fi masara madurii sanillee hin qabdu beeki. Warri wannaani TPLF ittiin wannaa godhaa turte sanillee qabdu jaratu qaba amma si'ii miti. Wanna ati qabdu kana ummata Oromoo galaana kana uf duuba deebisuuf deemtu beeki. Garuu salphatuuf deemta. Advice si kenna salphatuuf deemta. Salphinna kana akka sirran geenne kabajaan amma nama takkatti har'arraa jalqabdee uduu hin ajjeesin. Nama Oromoo jedhame uduu hin ajjeesin. Horii Oromoo uduu hin ajjeesin namaa miti. Yoo nagayaan karaa bantee karaa tokko yoo gootee jette nagayaan biyya san keessa jiraatu dandeettaa beeki. Yookaan immoo yoo lakki ummatuma kee amma akkanatti na jala dhaabatee akkana na godhu kanniin wajjin dhaabadhee ummata kana cafa jettee yoo yaaddee jiraatte Abiy salphatuuf deemta atis salphatuuf deemta ummanni si wajjin jiru sunis salphatuuf deema. Kana mataa kee keessaa qabaadhu every time you order wanni tokkochi akka haappinni ta'u nama Oromootitti qeerrooni akshinii qeerroon fudhatu irratti orderii yoo gootu wanna kana mataa keessa yaadaa deemi. Si eebbisaa manguddoollee miti ani akkuma dargaggeessaa kana si eebbisaa rabbiin sin salphisin. Okay? Akka qadaafii san sin godhin rabbiin because it's inevitable. Okay? Namni nama wanna ufitti amanee qawwee ufitti amanee nama ufii namni cafacafee jedhe booddeen isaa hin bareedu. Okay? Please ammarraa jalqabi nama Oromoo fama gaafadhu Oromoo jedhaa olii gadi deebin namni bee Oromoo taate Oromoo ta'uu dhabaatee irraa hajaa hin qabu hin beeytaami. You know qarallee bee obboda ummata keenya haga ammaan kana meeqa qabna Oromoo jedhanii pirezidaantii maalii jedhanii aguma waggaa 30 kana keessatti meeqatu taree jira Oromoof hin jedhaa maqaa miti ammaan kana ka barbaadu dalagaan argisiisu yoo haatiti yallee Oromoo abbaan kiyyallee Oromoo maali jechuun namni tokko namni Oromoo mitaati kasi hin jiru hin jiru yoo san shakkii onnaa yoo jettee dalagaan mul'isi namni Oromoo ta'ee jedhe tokko nama Oromootitti wattaadara gadi ergee ajjeesaa hin jedhuun beeki kana. So this is my genuinely as a man I know you will listen to this and I know you are operating from a place of emotion and ego. Okay? Please, as a brother, let me advise you that what you're trying to do is not going to be it is going to be something that you will regret for the rest of your life. Okay? So I encourage you, please, my brother, I encourage you to start using your brain to think, to be logical about what you see. Okay? Ummanni sibira dhaabate akkanatti si ol mammaraachaa jiru kuni sibira garagalanii dheessuuf deemanii beeki. Gaafa sanillee namuma keetitu yuusitti hafuuf deema. Okay? Kanumarratti dhaabaa
galata guddaa qabdanii please jabaadhaa ilmaan Oromoo marti keessanuyyuu bilisummaan dhugaa ka akkasitti ka feeqii fakkeessaa kanaa miti bilisummaan dhugaa akka aduu kanatti dhufutti jirti beekaa. Ayyee dargaggoo Tamaam Waarituu maqaa daawwattoota OMN guddifnee si galateeffannaa ulfaadha. Galata guddaa qabdanii galatooma jabaadhaa isinis. Ayyee galatooma egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtii gabaabaa dargaggoo Tamaam Waarituu waliin goone asmarratti kan goolamu ta'an Tasfaayee Aminatee akkasumas ogeessi kaameeraa fi teeknikaa Mahadii Juneedii.